tokkummaa arganneen keenya ol qaban nagadaa. Bara dabre farras baranuma wayya warra baajiru warra dhiyaati iyya wal malee maal qabnaa wayyaa lammiitiyyaan jedhan. Salaamtaa isin dagannee yaa ummata islaamaa assalaamu alaikum isin marti jamaa. Ulamaa fi qeeroo kanneen keessummaa hawaasni biyyaa dooluu fi qajimaa ashama harka fuunee xiqqaa guddaa namaa dhaamsaan harkaa qabaa kan jaalalaa tokkummaa gurraas deebisaa marti gurraachaa fi diimaa magariisni yoo jiraate naa godhaa dhiifama. Magariisni namaa jiraate naa godhaa. Allahu Akbar. Carraa kan argachuun keenya qeeroon himamaa warraaqsa isaaniitiif badhaasni bilisummaa hadu'aniif jannata kadhannaa nuti warri jiru bilisummaa hawwina. Tanaaf karaa hundaan waliif tumsina lammii teenya gargaarreetti kunoo qubsiifanna lammii teenya gargaarree kunoo qubsiifanna. Harar geellamuma hararii fi ciroo tokkummaan Oromoo gubbaa dhuftee dhiiroo tolaa fi lolaanis numa seenna biiroo. Ubiitu qubatti aanaa lammii waliif gaachana rakkoo wal gargaarreetti balloos qooddanna ummata baqateef gargaarsaan dirmanna akka zeetaa bishaanii maaliif gargar yaana ilkaan ka waliin jirutu waaciniina waliin dhufneetii fuulduratti deemna Oromummaaf Islaamummaas walumaan dagaagsina. Jaalala Oromoo hundarra gabe kunoo muslimni dhufe asii wal ga'e lammii buqqaatee fi garaan isaa rooree waan qabu kannatee meeqaa taa'ee olii boo'e. Gaarri guddateef addaan hin muru garaa jiruu gabrummaatu isaanis nagadarraa biyyaa baqachiisee kaanis godhe daaraa shira wayyaanin xaxxeetu rabbi shira wayyaanin xaxxee rabbiitu shaara gaddarbaa isaanii haaliqaatu godhe gararraa Somaalee buqqaasee tokkummaadhaan ta'an ijaara obboleeyyan keenyaaf kunoo nutis jirra jennee mul'achuun guyyaan isaarraa mee sagalee guutu naan jaa abshiraa mee sagalee qabsoon irraa miti kan ni jalqabamte lakkaa'amteen dhumtu lubbuun isin nyaatte ijoolleen manaa baatee karaa kuftee hafte naftanyaan kan fittee kan funyoon fannifte booddeen naftanyaatis achiin daaraa taate. Mee hunguinaa coba harkaan deema baqattoota dirmachuu tana bu'aa ture argama nasriin nu dhaqqabeetii akhiras dibadhaafama irraa nu haa qotu milkii mana lama fadhiin qabaannaan heeluun amma akka Abaa Bakrii fi Alijiitti mee eenyu wal dorgoma saba keenyaa cinaa dhaabbachuun nurratti dirqama alagaarraa hin eegannu nutu waliif cooma ibbootan deebinaa hin hirriftuuma harka kannetti kannaa abbaan uumama Oromoo fi Islaamni duruu waliif tumsa hadiyyaa waliif kannutu obbolummaa cimsa biqilaa har'aa dhaabanitu boruftaa gaaddisa gumaacha nuti goonutu lammii teenya qubsisa foon ifatootu amma harka diriirsa jaalala waliif qabnutu gufuullee bukaasa nu wal malee hin qabnu wayyaanee nuuf bineensa. Namuu fuulli fi bilisoomne jennee deebinee gabroomaa nam tokkoon shakkine biyya teenya jirraa biyya namaan dhayne tasii bira kuttee wanti nuti hin beekne jeeneraala jaaraa ifumarra arkine. Qeerroon biiftuu mee qeerroon biiftuu. Rakkishan gootan boo. Alhamdulillah kan rabbiin nu godhe Islaama amantii jaalalaa amantii tokkummaa Quraanaa fi hadiisaas dhugaa irraa argama akkaataa bulchiinsaa nagayaa fi misoomaa lolaniin olchiisuu falmaa bilisummaa isinirraa baratanii qabsaan jaallan ganama Islaamummaa qabatanii Oromiyaa falmaa Oromummaa nu dhaalchisuuf kan kafalan wareegama lukkuu hanga lubbuu gumaachanii nu dhaalchisan gootummaa jaallan saniif jannanni haa ta'u qubsuma isaan gahee isaanii baanii nuti isaa baanu amma isaan gahee isaanii baanii nuti isaa baanu amma. Afaan waliin beeknu akkasii akkana edaanuu jarana wayyaaneen sun tana wanni nu fidanis dhaaba gubbaan banaa maragaas hin qabu hantuunni ol seena. Qabsoo Oromootiif sheekan bu'uura rabbiif malee namaaf gabroomuun dogoggora biyya keenya irratti maaliif alagaa gabbarra haqa ofii falmachuu rabbiitu godhe karaa jaanii qabsoof warri kaan dhagaa bu'uura lubbuu kannanii falmaaf bu'aan fuuldura tokkoo fi lamaan himaa as qabaa gurra tokkoo fi lamaan himaa as qabaa gurra. Nuti lafa qotaa kaan nu gubbaa qotaa furmaata harqootaa diin islaamii kootaa. Namni gabroome yoomuu hin qabu sadoo naftanyaa maaliif nu beetti akka harree diidoo roorroof jilbiifannee Oromummaa hin hirru godoo jedhee kan falmachaa ture Haajii Hatem Saaddoo iccitii gara liqimsee hojjete waan guddoo. Bilisummaa dhabnee deemne maraan martoo nu fuula wayyaanee hin dhaabbannu dhoortoo. Sheekana dudu qabsoo barkee gidiraa arsitti hin hafne kan akka Sheek Huseen Suuraa
abbaan bakkalchaatii fi abbaan meeyira gorsaan elamoo abbaan hundeetti sheeka ta'uu bara rogoyyuun oromoon ifitti hin dibne rorro bilisummaa barbaadu hundaraa sandiroo gabrummaatu dhoksee haqaa fi yeroo qeeroo ganamaatu diinaan qabee takaroo jaarra abbaa gadaatu kunis kan moggaase qeeroo jaarra har'aas rabbiin ol qabee nagabiiroo umrii rabbi haa dheerisu sheek Mahammad Amin Karroo du'aayinaaf godhaa nurraa haa kaasu rororoo. يا رب نتاسيسي خاقا فالمتو خان وفي ومشي جيسي غرغرتو دالتي مناقبوسي في الرالمتو ديني في شريعة قمتي قبتو ورمت أنفتي الدين اللي وجدو alaabaa dhaabaa Oromoo kan kaase sheeka Mahammad Umar Gaadii ta'u Mahammad Umar Gaadii di kan kaa'e akeeka guddina afaaniitiif illee sheekanii qooda qaba sheek Bakrii Sabaloo qubee shaaldaa uumee qaba sheek Maamar Shaadii Silaatiiniif jalqaba Qur'aanis dursa qaba qabsoo karaa hundaan qaqqabee nuun dhaqqabe jannata rabbi haa kennu furdoositti qabe jannata lammii teenya tana hundaan nu roorise meeqan mana hidhaa ijeessaa beeyse ulamaa'ii meeqa hidhatti ajjeese kumaatama meeqa guusee biyya baase asin nama ajjeese Oromoo fakkeesse qe'ee qabeenyarraa achillee buqqaase. sheekan keenya gahee isaanii ba'anii dhiigaa fi qabeenya itti dhangalaasanii qabsoo asiin ga'anii kunoo nu dhaachisanii Oromoo fi Oromiyaas amantii tiiksanii isinoo mee lammii teessanitti maaliin dirmattanii isinoo lammii teessanitti mee maaliin dirmattanii. ammarraa waa dagalaa kan warri irraa fagaattanii kaanis harka qishaa arjoomaa waan qabdanii kaanis harka arjoomaa waan qabdanii. Yaa waraana jaraa kan mootummaa cubbuu horii qofaa miti waliif dhabna lubbuu. Hinjiru silaayis kan hin beekne milkii maallaqaas kanneen kan itti dabalu silkii. Kunoo har'aas dhufan ilmaan gootaa musliimoonni falmate ilmaan Oromoota sobaa miti dhugaa laali gassangoota. Ilmoon isaa raamaanii hin qabu shakkii warqis biraa baaftii dubartiin taatu fakkii. Oromiyaan teenya Oromoonis teenya shakkii takka malee injifannoon teenya galatooma Allahu Akbar. Qisaasa hin qabdu kannan daabirra hadiisaa waaqii daabarra daamni har'aa isiniif ta'a milkii. Angalatoo maanjuu gaamiti ammallee.